akka molten kabajumto sadawto tekenya kun bakaka entertainment kopite nyaka galgala kana amanta najel qaba kanati ansine gafif debi gababa juhar mahamadu jiningone isni desu daftenya dam sagababa kuma bodo kidebi Antuni muka, karu antu tavale muka,
ati gurban jarana esatanarka jarana waraga dambulu gurban jarana esatanarka jarana ilma sapona da gurban jarana esatanarka barana esatanarka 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 jarana esatanarka barana Kopi kerja kerja kan kesatii gafif Devi Gababa obu Johar mana baru jeningone kan tetan sini sini dia bersina bagaikan ofte Johar. Tahu dia sebagai orang ni dia. Johar Muhammad ini. Johar Muhammad ini kan ini dalam dia buat dia kudina siapa kalau cak es lafa lumbu gajet. Nano macara kan ti. Nano macara kan ti orang ini darul abu kan dia ti orang ti. Kanin berada biyati asalnya ada masa sembuh dengan biyasi Singapura ti berada macam ramu asli negara California Stanford di turu sembuh dengan New York itu na graduate dari berjujur. Ega amba hero amba kan kita tak agar roti nampi darderi wan toko mutra modi wan gari toko dijalur kita situ toko macam mana? Anggun dan Devi anggap baik konsegia umat yang kesa dalam Devi umat asing negara guma itu macam ni turun ada macam ni sah. Kebajikan umat ini agak bufi khusus dengan garis yang agak bermu derkam ni narajur gudda kata Devi darah fudura bahan jatuh gudda kata kata darah nusa ni guma akan jadi jawab luf nak kasih ya cuma. Sekarang mana tu juruk ni? Saganta Entertainment Channel dah, Y Afan ada arti orang mo budi sudah, rata juta jira. Wan siasa ok sangka betul tapi reguda wan itu rata fokus gune entertainment ini sih galera wan Afan orang mo budi su ada orang mo budi su siasa orang mo tin seru arti kan kesatu wan kesatu budi sudah dia macam jira. Wan yang sih apa tu? Malu Abso umat orang mau TV, arti orang muda wajib TV deh. Yerohedu wajarlah cerita ni dia manjiran for long time. Maka agar itu arti dafi, siasan orang muda wajib saya dia manjiran. Mal tuan perlu TV deh tiada. Duraga, duga ada entertainment itu kemo kopi bersih. Nana duga alalalan siasan dan wajib tidak tu dapat malah atau umo siasan orang muda kesi tu mo siasan abso gajenu. Umat yang kini hisabe, cukur sabe hisabe, hiuma hisabe, hajuca hisabe, bila setahe, gamade, misome, bashanan umum raya itu. Karena, orang kapsut jiraniu, wan nama bashanan sisu umun, yoga rumah nak hisabane, cukur sah nak hisabane, ballo itiban umat tertengar sisu berbaisa. Karena, obeni singgoh teris kamu kapsut iya itu. Hariro siasa fi kapsut fi arti dujuru, kemu mukaisa tu musika jadi dujuru galal tu. Wanita itu juga cukup normali, unsur siasa, berhayuni siasa, TV, hukuntoni siasa, yada kamu wan mata bahasa je, nu bifa beruti, bifa siasa tinggi sih na. Wari arti, wari wa fakih kasus atau wari wa walisu, san akka wari walisu, akka gurra, tholuti, walalese, nari damma fakihise, ada dan juru jere nyomat hati walik absisi akom mata galu nugeisa je cukup. Karena Wan itu hasil anda, fenusan hanggatu kotor argat. Wan itu boleh dah leh dari mo umat Allah tu argat itu. Wan refakiti sekasmu uga fakih hasan. Wan ijen mahawate. Wan silan anda uga nutih hasil berada berdusan. Akak ijen berada beri gama kalbi dan akak kesi mengulai cuara. Siasan absun arti dan hendek geramnya tak kotor kalah sih cawan hendek sih itu. Orang mukhlis itu uga gartu hunda cara wan siaya jalur sisu. Barut, kurunan, kurasanan, dabrero, kapson, orang mau kaisa tu jerman, orang mau lam syangkan, nanti arti orang mau drench meet deh ni je tu. Walin sabun mara, walin ada orang mau cerita ni. Sebab ini mau orang cerita ni, sebab drench deh macam tu. Karena, woyai ni akasila jerman, kena kufan ini sila. Uketan yang, kalau wari artist thota segala tamu tu kaisa orang mati sis dabrati, si bodas orang dufe, kapson terakhir tu tu kerabat ni je tu. Nanti akak umat orang mati, we are dolar. Nutilin,
akka ummatatti ummata tokkodha biyya qabna aadaa qabna afaan qabna saba guddaa qabna ummata guddaa qabna rakkinni nuti amma qabnu miidiyaa waan asirraati waan even akka waan wal keessallee deemneellee waan tokko waan gochaa jiru kanallee wal hubachuutti hin jiru si galee nuti waan addunyaan godhe waan namni godhe godhuu dandeenyu nuti waan namni gochuu danda'u tokko maaltu gochuudhaaf nu dhorkamu. Wama wanni dhorku hin jiru godhaatus turree gartee waa lama jira tokkoffaan namni keenya ogummaas ni qaba mo'itannoos ni qaba qabeenyaas ni qaba leenjannoos ni qaba haa ta'u garuu waa qabaataniin hojiirra oolcha jechuu miti waan qabansan walitti fidanii qindeessuudhaan waan qabansan walitti hidhuudhaan abbaa ogeessaatii fi abbaa qabeenyaatii fi abbaa beekumsaa walitti fiddee dalaysiisuun tokkoffaa jaarmaa gaafata uummata tasgabbaa'ee gaafata kanaaf wanni gaafa nufin kuusan gaafa nu cabsan. Wanni sirni alagaa godhe keessaa tokko jaarmayoota hawaasa keenya wal hidhu kana diibuudha jechuudha. Har'as hoggaa gartee wanni wayyaan hin gootu hoggaa gartuu yeroo hedduu nama tokkorra namni lama hoggaa dhufee nama lamaan sana addaan kutuu irratti fuullee jirti jechuudha. Baandii keessan diiguun fakkeenyaaf baandii keessan diiguun. Maccaatu lama diiguun. Gaazexaan Oromoo akka hin jirre godhuun. Hoggaa maccaatu lama diigan abbaa aadaatii fi warra aadaa sanbara tattaamisan. Hoggaa baandii gadaa hiikan wallisaa fi abbaa gitaaraatii fi dhaggeeffataadha addaan hiikan jechuudha. Tokko wanni diinni godhu jira. Lammaffaa immoo nutuummoo muuxannoo dhabuurraa akka ka'e daddafnee sanniif irratti ijaarrannee deemuurra yeroo hunda kophatti fiiguu kan agarre jechuudha. Kanaaf dhiibbaan diinaa ni jira laafinni keenya ni jira jechuudha. Kana lamaan gaa fuudhanii deemuudhaaf yeroo mara horii qabnu, qabeenya qabnu, leecalloo qabnu, nama qabnu. Dandeettii qabnu walitti fiduu irratti fuulleeffachuu qabnu jechuudha. Hoggaa akka jaarmayaatti akka caasaa tokkotti yookaan walitti fidu taate bikkis laa dadhabduu fakkaattus qaawwasa cuccufaa jajjabaachaa deemuu dandeenya jechuudha. Mee waan fanii takka si gaafadha. Baadiyyaa biyya keenya wanti siin jettu yoggunuun tokko waa haasa'e ati politikaa afuuftaa jedhame. Politikaa afuufuun kun yeroo gama tokko ilaaltu dirjibdaa jechuudha. Dirjibdanis. Ni kijibna osoo hin ta'in hoggaa takka takka dhugaa mi'eessuunis nama jiraan isin illee nama fiigdanii bara dhugaa irraa intala takka haalli isin itti faarsitan. Kijiba faarsitan jettee. Lakki dhugaa keessa jirti dhugaa san xiqqashoo dannuurra keessanii. Intala kaarruunsi balbala maalii hoggaa jiru kaarruun balbala fakkaattu ni jiru. Jirtu ijjiisi hojiidhaa ija hojii fakkaata takka wayii agarre. Nutiis hoggaa amma roorroo Oromoo irra geessisan hoggaa dhiyeessinu. Akka uummataa galutti Oromootti eeggaa hin rakkataa ittiin nu jira jechuudha. Alagaan loltuutti eeggaa hin rakkataa ittiin nu jira jechuudha. So godhamu tokko waan tokko jedhe kana politikaa qe afuufu jirta asii jedhan si galee miidhii dee jechuudha bara. Oromoo sun hidda qaba beektaa kan Oromoo sun wanni Oromoon san jiru dhugaa qaban maal si fakkaate jechi politikaa jiru kun eeguma cuqqufamne booda dhufe keessattuu immoo yeroo darbuudhaa dhufe jechuudha. Yeroo darbuudhaa daballee wata kan bahe kan uummata keessa hidda hin qabne kana fuudhanii maarkisiin leenjisanii kana qaraayisanii uummata gadhiisan jechuudha. Uummanni waan namichi waan jiru san beeku beekumsa isaallee irraan qabu waanuma itti guutan akkuma teephiidhaa afuufaa jechuudha. Wanni inni jiru sun dachii tana warqii baafna hoggaa inni jee bor warqiin hin baatu. Uummanni ni beeku jechuudha. Potoliikaa hoggaa jiran Oromooni kijiba kuphee jechuudha. Afaan Oromoo kan hin qabne. Sanirraa dhufa jechuudha. Waan kijibaa darbuun wanni odeessaa ture hedduunsaa kijiba waan tureef ammas wayyaanee wanni odeessitu hedduunsaa kijiba waan ta'eef wanni politikaa kun hoggaa ka'u kijibaan waliin argamu. Kijibaan walitti hidhama. Muuziqaan dhaggeeffatta? Eeni dhaggeeffatta. Muuziqaa afaan Oromoo? Kaan dhaggeeffattu. Kana waan dhaggeeffatta adussatti? Kafaan Amaaraa ka duriin dhaggeeffata. Warra dur. Dabana tokkoon baadiyyaa dhaqee teephee baankii baadiyyaa dhiisee tokko argame. Isin keessaa wallee akka Buzash Baqqalaa fi Kennedy Mangashaa kan akka warra duraa kana hedduun hin dhaggeeffadha. Baay'inaan immoo haa Oromootiin. Afaan Oromootiin dhaggeeffadha. Faranjii immoo kaantirii yeroo tokko tokko hin dhaggeeffadha. Okay. Yeroo ammaa kana keessatti jijjiirama muuziqaa Oromoo kanarratti maal agarta? Ayinoo muuxannoo muuziqaa meebii qabaachuu dhiisuun malta garuu gurra qabda nam tokko gurra qaba hin dhaggeeffata muuziqaa. Jijjiirama nuti muuziqaa durirra yeroo ammaa nuti kenne maalin jijjiirama jira jettee yaaddaa akkanuma dhaggeeffatu tokkotti. Jijjiiramni gammas silaan walleen Oromoodhaa wallee siyaasaati hedduunsaa haalli itti walleen Oromoodhaa siyaasaa gaggeessaa deemte jijjiiramee jiran fakkaata.
barat dura barat turbata mota ero sanu dido jambo de ero ali bran fan abdi bu fan ero tronetti musica romo keisa ko isadan siasa de barsatu keisa ko isadan de barsa akegne ero sani ogalaltu romia abi umot romo de bisani jaru reconstruction romo alagan di desan romia alagan di desan jaru e amo gale ora lalte asosa rambase rayang de biseti asin de dream way de wol de bis ganda gojemi ka tigray magale ke sari de jo bas dachin te tala tala je di danga raka o jure churu sante oga 80s case rutu bara adam harumi fi kadir saidi fi abato ka badate agarte chu yero maqaja alala tin siyasa de demtetti kana gert sagal tamo ta garta oga wolle no mo gutu matti tumatti mutu la siyasa ke isa sene yero ati wolle sa turte wo oga ti wolle sa turte kadir jira adan jira zari hun jira yero khanatti umar suleiman jira yero wolle olistoni oromo firra bani ti wolle santure atwali santure samboda kumala marra boda oga qabson oromo da qoqoda ma wolle la fataru ftutti yero walistoni oromo ra kshif tijani mammo gara jalalati debena garta yechu gara jalalati kumala ma fi afur irada bante oga gar dumara garta heddu adaratti adaratun da ada mo ada kaysa malar ko egalta adana no hunda khase to kaysa siti to kaysa ba argu stale buji jira ma jira gama qulqulina adino galalte technology sa ho ya jira won nigar wala yaw tin jira wonni amma lafatu jiru wala lo ratti ga molo lo lega mo san durot wono galalte dama ka banje che ka ban ada da wol gamata industry de de musican bilka ka jom ka to de adunya go commercialize te kanaf sunimo mal fide ba bugar bodde te de wala lo ke jero de ge yo de ge fatte te wala lo kan ko kan abara ho jini wol fakata ga wona madde de kata because business te musica or mot musica or mo ko to de musica ma adunya to business de be kanaf wanti wala lo sa sabbi la manto ko bra jini wol fakata ma agarte wala lo le tu ri bare sa tu ke sa abdi ko pe ti fi sali de ga go fan wore go dan kun du ni fi bikka sari namni ba ba bo da bun agarte mo lele ba bread duran ba turan galal tu hati so wolle to ga gartu jarri kun ta ani yero rakko ti tiro ballo ti ro tu ka tani kan ti dala gantu jarri ko mo worre akka la mana ma de ti worre ko ni so worre du kan na gudda ka wacha to yechu ammati wolle sto ta baaye sagari ni sani ajaiba arga ta jir worre wolle lo barri so gar wolle chan ka ba jemto ta da wotta ta kenya opi ti ni ka galgala kan na kasin ba shenana ni kan abdi gudda ka wacha otografi debi kenya tin debi in nam sagaba bakana bada ulti debina
chakumat este insetibat tu senin tabatta tu senin tabatta ekelin chakumat este insetibat tu senin tabatta tu senin tabatta itul alqir murt mangut la tikart wil yomat tabartu wil yomat tabartu itul alqir murt mangut la tikart wil yomat tabartu wil yomat tabartu amma wani siga fuchu barbade amma arti ormos media ormos uti ga media jabar barbachi jinira kan ijarachu da kan umuda mal tur barbachi yo mal gone wan gudda tokko wan yero alata anilanan wan gudda fakkat yero ti da anilanan garu baye baye lafa sigalera studio banachun media gudda banu gunduti akormoti sila kan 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 jero caro yugo chu dandenya be kisila ko bayino mata kenya mal gochu tur barbachi jitte yadda wan kan gochu da ogumma fi be ko saka ban wolfi dur wais dura amma ka nemma yidu kana kan dage yetti guys oso do ogumma gar shanta mawliti tu bi yala kana jira isa kada be ko fi wol be si sura barbachi o geyu to kamera o gayu ta datta yan kan be sura barbachi gamal mata de mo hawasa ke mir rais umani ke jile jallo ka ken guru barbachi san hunda calamo qorannu barbachi jechu research yi godanni wonni kuna kan da nagamu ka bi abi yanjuru ya kana jira ga tinsa kan technology sa kai wonni gonu kuma mun ko fora la jiko fa so tai mata kai kan yanjuru khabdu gari da jau kana bati jahan turban da brafana to gare dikka to ko wajin harar research jo je ta turu ya gare engineer out of case ka burratti wonni gora turre technology na majiru fi amma shanan arra technology ni dufu malumali malifi technology arra ko harar ta so tai technology ba burratti hagam to ko burratti kana hunda corona gone wanaka wala ma khoje to kufa media le amma jiran kan ka wulka media le amma jiran kana kullu na sani wanda ja da yasa wani fakkato mu sai sako fa interview ko dur addan akkunan to kufa mu internet ko hanso tane biyetti bi satellite bi so ti darbu dilto hal darbu ratti kana ratti gare umne to jita jiro yetu gare funni babal ata wora amma in shedi kana baka dadda ati jista wora dadda ya funda wali gone media oromo to ko ka ko pina dadda ko pin bashanana ko pin siyasa ko pin sena ko pin ada ko pin dine ke ko pin jolle da kan du wato ta arda mu dindo jarattu ko bayatu media ko fami ti media o gaje sulummo o geyo ta kenyo geyo ta engineer ta ba da bot sira doctor ta gun dai su barba sai isan akka wal qata ne guddatan media kan as contribute ko ne media ko sai sai contribute godo da me barmo ta fitin to kufa do link ne yakka barta gurkom ne to worri bare te mo wan bare sanin be kum sasani tin hawas akka ta jajiran gun ne su ga ne to wan akka tinta kan kida jaru na so to ga ne to kunun di project on di kan gonu kun bi alati gonu kun yo ka wal qabatu ta te gumachenu sila bi yatan anura e gamtu bi sanin godo da mata kenya godo da nu dan dai sai to woni barba su mal nan wa kaji gona dalagu wan dalagu kanammo nama bira ka wan fa wal fakka to kimo wal fakka ne dalagu wajin bikka wal fakka to tole fide wal kinde su barba he to akka duri tijar mai ni to ku gubba tijar mai le komborin ta ya cirra gati wanda ka sinjir da wute ne sin ni dalaga jawari ni dalaga surra ni dalaga dalaga kunmo bakka wal barba danitti wali tumsan buzo wal ban bikka dan danitti wal gargarani wal fudan kana lo di man ntur buwa musulla na fakka johar muhammad me kana namaz ga fuchu barbaado namun jirenge da barsa kana kesati wani bu kesa da bra mana baru sa ta ta u biye ta ta u lon ti swa ta u biye fan jibiye da ta ta u ni wan siga machi sa ko mani yo kin wan siga disi sa ko na tira ga diti to ko mani jirenge ke kana kesati kanin gaddalle mi tigaru hani ne efe ko play jiro barani singapore scholarship per gadde orientation wan na internet orientation san kaysati wa ya adabi ala demu le bi adabi adada de tuture saniti wa ya di afirul furu ala ala furu wa fa wa sita amma khana himaliya ay wonna karana jira yene diga internet ne
amma hoggaan Singapore dhaqu ana afaan kanaatiin beeku waayogas yeah. warri immoo warra British accentiidhaan haasa'an sanbulaan ajaa'ibaa kan haasa'an manamichi dhufeeti namichi mana nuti laa galu sanbulchi dhufeeti intala takka namitti takka fidee Jawar she is my co-worker na njeeda co-worker takka dhageenya amma turbaan la ogoota dhufteeti leenziin nuyitiin inni ol barsi Jawar kun maatii abbaawarraa fiyyaa naan jette hayi way biyya tanatti dhalaaneeda dhiira salama qabaachuu dandeessi jeeteen kabajamtoota daawwattoota keenya qophii nuti Jawaar Mohaammad Jiniin goone asirratti daawwachuudhaaf deema. Yoo gaaffii kanasi gaafadhe ala wanti ati uummata Oromootiifis haa ta'u nama biraatiifis haa ta'u wanti ati dabarsuu barbaadde yoo jiraate dabarsitee qophii keenya xumuruu dandeenye jechuudha. Wanni tuqameellee hedduu hin jiru wanni nuti irra fuulleffachuu qabnu Oromoon amma haala amma jiru kanatti namu bikka jiru kabaratu barnoota isaanii jabaachuu qaba. kafalmaa isaatiin jabaachuu qaba akka ogummaa hunduu akka ogummaa isaatiin akka dandeettii isaatiin tokko if guddisuudhaaf tokko nama sabni tokko biitii tokko ilmaan namaati irraa ijaarramte jechuudha nam tokko tokko irraa yoo nam tokko tokkoon suni milkaa'e galma isaa yoo taate biyyi sunis hojii muddootti hojiin milkooti akkasumas immoo haga dandeenyee fi bikka dandeenye rakkoo saba keenyaa baqataa keenya gargaaruu haa taatu rakkataa keenya gargaaruu haa taatu ijoollee biyya keenyaa barsiisuu haa taatu qabsaa'ota keenya dirree jiran gargaaruu haa taatu gama hundaan gaazexeessitoota keenya gargaaranii gama miidiyaatti akka deebi'an haa taatu gama hundaan waan dandeenyu yoo dalainu taate roorroon irra dukkanuuf fakkaatu tun hedduu turuu hin dandeenyu roorroo tanarra hamtuu keessaa baanee yeroo gabaabaa keessaa kaanee as geenye yoo amma humna qabnuu fi beekumsa qabnuu fi qabeenya har'a qabnu kanaa yoo sochoonu taate yeroo gabaabaa keessatti uummata keenya abbaa akka abbaa mirgaa abbaa biyyaa godhuu akka dandeenyu abdiin qabaa dhaloota keenya irratti roorroon cunqursaan. Biyyaa baqatuunii fi dhiibamuun dhaloota keenya irratti gahee fi dhaloonni nu boodan dhufu biyya bilisoomte uummata bilisoome uummata nagaa qabu uummata bilisoome irra fuulleeffate akka nurraa dhaalu isin gaafadha tanuma nama fida. Galatoomi egaa Jawaar har'a dadhabbii guddaa kana keessa dabartee as dhuftee nutillee afaan si gorsaa yookiin si rakkisuu keenyaaf yoo si gaafanna maaliif waan kun waan walii galaati waan anas laallatu sis laallatu nama hunda waan laallatu waan ta'eef galata mi fayyaa ta'e thank you. Hin ta'a jennaan harree qallee hin ta'u jennaan qallee ganna. Yoo kan qaban qabaan guunne yoo gadhiisan dachii guutti. Waraabessaa darbee sareen hin marratti hin iyyitii hin duttii tokkuma dhoondisaayyuu na sirreessin adaraa du'aadha keenan sirreessin. Waa malee manni naaru hin gubatee laata. Namni mana tokko ijaaru citaa waliin saamu. Garuu namichi mammaaksa kana hojjete. Mana murtiitti hidhaachuu qabu dhiyaachuu qaba sila namni mana tokko ijaaru citaa waliin saamu otoo mana tokko ijaaruudhaaf walirkatti qabnuuti nuti halkanaa'ee ilmaan keenya waraabessina jalattaa nyaatu mana abbaatu ifiif ijaarratta dafee otootti hin halkanaa'een. Maal habaasuuf dhamaraasu abbaa irra bu'ee guba boombiin ibiddi. Harreef harreen yoo wal dhiitte ilkaan walirraan cabsitu citaan lafatti miidhamoo mayiri lafatti daaraa ta'uu nama gaddisiisu. No.1 bakka garaan jiru karaan hin dheeratu bashannana gaarii. Qophiin galgalaa kun raawwachuudhaaf dhiyaachaa jira.
kabajimto tadabotto tekenya kun qopiti je kabakka entertainment rasni darbu haga torban dufunti walit debinuti halkan gari sinijecha kaysin kesim si sadre anadawi temekoni akasmos worakan daranu warabe maqamqasna ni dawun fesisu kanaf halkan gari sinijenna bye bye.